An isa malee jiraachuu hin danda'u. An isii malee jiraachuu hin danda'u. Jechi jiru kun guutumaan guututti jecha kijibaati. Maaliif jennaan, gaafa dura haadhaa fi abbaan keessa dhalan namaarraan tana jaalala hojii eegalte kanaas jiraachisu ture. Kana deebisaa sumaaf hin dhiisaa. Lammaffaa deebii, namni tokko ni deema, nama tokko dhufa. Isiin takka ni kutti, isii takkaa dhufa. Inni tokko ni kuta, isa tokko dhufa. Tanaaf isa yoo dhabdees numa jiraatta, isii yoo dhabdees numa jiraatta jechuudha. Waan akkas jettee sammuu if amansiistee fi kijibduuf takka illee hin jiru. Maaliif jennaan, duraanillee gaafa dhalatte nama kanaa miti, namarra jaalala hojii eegalte kanaa miti kas jiraachisaa jiru. Rabbii si jiraachisaa jira waan ta'eef, nama kana dhabdus numa jiraatta, jireenyi ittuma fufaa jechuudha. Kana waan ta'eef, waan guddaan immoo ati si yaachisuu qabu kabajaa ta'eeti. Maaliif jennaan, kabajaa ta'e yoo dhabde, maqaan kee yoo si bade, umurii ta'e guutuu wagga waggaan akka nama du'ee jiraatta jechuudha. Isa yoo dhabeen jiraadhaa, isii yoo dhabeen jiraadhaa osoo hin ta'in, umurii ta'e guutuu maqaan kee yoo si badee fi kabajaan ta'e yoo badde, akka nama du'eetti bara baraan mataa qaqqabtee jiraatta. Kana waan ta'eef, guddaan ati irra focus godhuu qabdu isii yoon dhabee hin jiraadhu, isa yoon dhabee hin jiraadhu, isii lubbuutiyya, inni lubbuutiyya jechuu osoo hin ta'in, kabajaa ta'e irratti focus godhiitii jireenya kee fuulduraa itti fufiinsi hin jira. Namaa miti kasi jiraachisu Rabbii. Namni har'aan tana guyyaa keessaa bartee jaalala hojii eegalte wanni isa malee hin jiraadhu fi isii malee hin jiraadhu takka illee hin jiru. Kanaaf raahaa walii gammadii, hanga lubbuun si jiraachise lubbuu teetiin gammadii jiraadhu. Nama Rabbi sii fedhe hin dhabdu waan ta'eef, nama deemeef hin gaddiin. Ka deeme haa deemu, ka dhufu ni dhufa. Jireenyi kun akkana. Nu hubatti jeetiin amana. Waan na dhaggeeffattaniif galatooma.